Qabanii. Eegas lafatti na qabanii harka duubatti na hidhanii na ukkaamsanii namichi Ardii maqaa masan isin yeroo san kama du'u ta'e ija na hidhanii harkas na hidhanii soba naan deemanii makiinaa wayii keessaa ka'anii naan deemanii ani eegas bakka na fidan hin beeku wandoo wayii tokko wayii keessa na لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. Doktora gaafas سجود شكر بوا gaafii hundaa waddaan baafadhu. سجود شكر شكر ربي. Bakkeen kurfaa jarri الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. gaara keessa moo ariyaa wayii keessa moo mantiqaa kami bakkan irraatti qaban? يا رب شكري ستاتو. Bakki irraa qaban jechuun qariyaan takkan jirtu, qariyaan jechuun ta'u qaallichaa ijoolleen jirti, ta'a xiqqoo wayii jirti. الحمد لله. Naannoo keessan ijoolleen dalagaa ta'e jirtu. شكري ربي تهاجر. Mee maal jettan kunoo rabbii kaleessa inna abka wa abka kunoo baay'ee mucaan sagalee dhageettanii mire. Tasbiisin amara. Okay. Naannoon itti jarri wannoo jedhu ummata keenya kabirrii miliyoona kafalee haala nu mana onaa keemaa jira moo mana jira? Mee maal jettanii? Mana jira, manuma bareedaa muka mulu jira, mulu jira, manuma bareedaa qophaa. Rabbi jazaa isaa jechuun jiraachuu fakkaata. Abboo galatoomaa. Bakkeen itti nama tuman jarri nama meeqa achi beeku? Ayyee. Bahaa seensettillee, kibbaa bahattillee, seensa bahattillee rabbiin ijaaran diigame isin haa ijaaru. Isin beeksisee irraa fudhatee. Mucaa keessan isin bitti Oromoo. Mucaa biyya kahaan uummata jiraate akka Azraa'elitti kan sabbare rabbii fi isintu mulqee harkaa naa fuutee qolaa irraa naa baasee qolaan balaa isin hin dhaqqabin. Duniyaan teessan duniyaa haramallee makkallee madiinaallee geettu Afaan harkaa. Arabiin beekan afaan. Isin dhiisaa fi teessan illee bara fitan. Alhamdulillah. Ijaaran diigame rabbi isin haa ijaaru. Anaa mala qabe mala natti gootee. Beekamaa maal jettu? Oduu dhageette sagalee isaa Natti gootee. takka. Hin jiru, arabni dhuftu hin jiru, achumatti ani gaddillee nan baasanii gurfama takka keessa manni guddaadha keessa gurfaachaan dubartiin keessa jiraatti hin beekne dhugaa. Haga guyyaa meeqa achi turte? 15 takka ase. 15 takka 15 achi jirtu kana guyyurraatti tumamu yeroo takka takkatti tuman? Yeroo isaa kanatti dawwalaniitiin jechuun inni waa'ee maallaqaan dubbanne bakka qaata ulemaan na furanii ulemaan na qabdee harki duubatti dhamaa luyittillee duubatti dhamaa akkuma isin na agarsiisan viidiyoon akkasumatti oolee bulaa guyyaa bicha harki duratti na deebi'a malee halkan akkasumatti bulaa luyitti na rafuun hiikamu akkasumatti bakka gizeetuma barbaaddan gubbaatti baatee na tumti guyyaa kana kaatee gizee garii tokkotu narraa dhogga malee. Okay. Baay'ee si tumanii? Natumaan ka baay'ee natumanii diis ka anuma tumti tokkotu narraa dhogga sirritti. Si malee namni biraa achi keessa hin jira amma kaachitti? Nama lama garuu Tigiree natti fakkaatee nama lama fidanii halkan lama tumaa bulanii akkatti harka hidhanii harka lamaan kana tumanii tumanii mallaqa irraa waa'ee buufata natti fakkaatee waa'ee mushoora laatu ta'e dabarsan. Guyyurraa deemanii qabanii tumanuma fidan jechuu jarri. Nama hin fidan kawaillee fidanii gaafa tokko manni achi duubaan akka hangaarra jiru achi na baasanii waan na godhutti garuu hin beekne lafatti ganna ciibsitee akka namna gorra hudduu nama illee fiddee achi duubatti qabdee lafatti waan ishiin goote hin beeku makiinaa keessa teettee an ammoo lafatti na ciibsitee dawwaltee ijoollee isaatti biriin hin buunennaaniin tokko lafatti na qabee albeen xiqqoo bakka tana xiqqoo akka na tarraa'isuu godhe kun narraa dhoggee na deebite manatti. Gaaratti nama baasanii nama sodaachisan yoo birriin ture. Gaaratti biyya sana na gorraatee na darbuu barbaadde na fakkaate biriin hin bu'ennaan na deebiste. Okay. Yoo birriin hin buune achumaan nama ajjeefti? Achumaan ajjeefti kiyyaa fidde sanii lafatti qabdee achi duubatti ani madhagaa achi duubatti qabdee waa gootee egas hin dubbanne waa makii namatti deeftee tarteen. Ajaa'ib. Yoo birriin bu'ee yoo fuudhaniituma bakka namni kee jiru si geessanii achirraa fuudhee nu si fide ijoollee bira. Buunaaniin ijoollee bira na finne iddoo dalagaa tiyyaarraa xiqqoo acheessitti na buufte ani egas bakka lafuma deemee dhufe. Ammallee naannoo masaan jirtaare? Amma naannoo san jira kaa ammallee achuma jira kaa. Bakka dalagaa sanii kaluu jirtaa? Kaluma jira bakkuma san. Ijoolleen kun hunduu achuma jiranii? Ijoolleen kun jechuun xiqqoo amraayanii lamuudhaanii addaan siiti jarri xiqqoo gad siiqa. Okay. Maarree qabu shaawara qabaata yoo barbaadan gaafa xabbashan nama biraa dhaban dhufanii isin qabuu danda'an jechuu ammallee. Qabuu danda'an garuu nama Oromootiin nama qabuun ooltu garuu hin beekne. Rabbi isin halaafsisu. Baga nagayaan baate baga.